Viidiyoon asii olitti argita kun viidiyoo Itoophiyaa keessatti jechuudha. Biyyoonni hedduun jechuudha sababa weeraraatiin illee dhahamanii fakkeenyaaf akka yemanii biyyoota laayik biyyoota akkasii hedduu dhahamanii miidhamanii jirani. Sammalee amma viidiyoon kun yeroo laalee jedhu irra martuu maazar deeyisee wayita jedhanii jedhan natti dhagaame argee wayita jedhe sababiin isa. Namni waa gargaaru hin jiru akkuma asirratti mul'atu kun viidiyoon kun jaartiin tun ijoollee lama qabdi. Ijoollee lameen kan isiin garuu sammuun dhukkubsattee jirti miidhamtee jirti. Asirratti immoo ijoollee kanattu gargaaraanii haataatu haatuu fi bal'aan qabdu ijoollee kanneen argitan. Kanaafiyyuu haadha gootaa yookiin ijoollee kanattu mangistiitaa ta'arra namni gargaaree kun. Haati haadha gaarummaan guutte barsiiftuu jalqabaa jannata addunyaa amanamtuu haqa kabajamtuu ulfaattuu haadha ilma namaa kan ittiin si waamu haadha kee maqaan namaa yaa harmee guutuu addunyaa utubaa maatii jireenyaa madda jaalala dhugaa ta'u hundumaaf qixa haadha nama hundaa taballaa fi duudaa. Maraataa fi naafaa dandeettuu waa hundaa ogeettii uumama dabeessa ta'ee beekaas qabaataa iyyuu iyyeessa doktoras ta'ee injiinaras ta'ee haadhattu walqixxeessee maqaa tokko waama dhalakoo jettee maqaa tokko waamta akka orma kaanii kun hattuu kun yookiin maraattuu jedhee sin darbu. Namni biraa guyyaa tokko yoomsi oolchaa guyyaa tokko yoomsi bulchaa. Baddi haatee jettee mataa si haxoolta utubaa uumamaa gaaddisa jalqabaa si himalee eenyu kan duudatti nama baatee kan garaatti nama baasu jaalala qulqulluu kan garaatti haadha malee eenyumni kan nama hin jibbine haadha koo deessee koo addunyaa kana irratti kan si caalu eenyutu jira inni hundaa olii rabbiin tokkotti samii illee sit walqixxeessa dhabaataaf gaba qabaataa rabbii gaditti wanni si caala addunyaa kanatti eenyuyyuu hin jiru yaa haadha haadha waan hundaa eenyutti fakkeessu eenyumees hin jiru yoo urjiis hin jedhe haayyuu urjiinni bataa guyyaa. Maanti dhiyeessi waamu maanti fakkeessu ati waan hunda jaalatte jannata addunyaati ati rabbiin abbaa sadarkaa sadarkaa jaalatti haati homtuu fakkeeffamtu hiyyeettii malee daalattii waan ta'e isin garuu akkatti si dhaltee fi akkatti si baatti beekte waan taate isin haadhuma yoo yeroo kanillee ta'in jijjiirame kanani biraas jibbu. Isin garuu isin jibbitu dhabaataa bara hundaa rabbiin umrii keessatti asii haadhiisu ansiin nama ta'e yaa harmee koo garaarraa jalqabee duudatti na baatte rakkoon qalbiin teechattee gammaduu kanattee yoo ani oolu nafaana kutte yoo ani hirribaa kamu nafaana kaate na guddisuuf jecha. يلي طيبت قلبها فوق الخيال دقبه الجنة عامل لا تمثال اللي تابت واللي ربت واللي سهرت واللي شالت حملي جبال وانم دادن ديتي دي سيكو حال حيو انو سفكيسو انو سيوا انو جئيو سوانا كيسكو قل حب من بيت وبيت وجعلت أمك أمام من جنجتي أول اللي ترخر هدافها إن سجعل الدنيا كنر إن يوسفك يسوي يو فيديو كنلان حتى جران قوبوتو كنا نمرت سيدر بيسين بيكا كو جبتس يجبس حب من